Mubaarak mucayyoo kana karaa gabaabaa hin fuutamoo hin fuutuuti. Karaa gabaabaa hawaasni dhaga'u jira. Jechuun isiin na fuchuu dide jetti moo maal na himatti? Na fuuchuu dide wallahi laziman jaaladheetin jira nan sodaadheetti bakka sodaadhee namni kuni baatii 2 guutuu manaa maajuun san argaa waameellee itti himeen jira waameellee birrii duratti birriitti kenneen jira jette. Amma karaa gabaabaa shamarran biyya araba maal kiyya shama waree አይደለም የምንፈልገው እኛ ተግባር በተግባር አሳየን nu agarsiisi. Amma isintu dawwalee moo ustaaz dubbii barbaacha isin sinii dawwale? Wallahi wabillahi watallahi sinaa dawwale rabbil kaaba. Ani irraanfadheen jira yoon. Kanaaf amma karaa gabaabaa hin fuutu moo hin fuutu uummata dhaggeeffadhaa. Mubaarak yoo dhuguma shamaraaf ka yaadu ta'e akka haadha kootiitti hin jaalladha akka obboleettii kootiitti hin jaalladha deemti yaasaayyen. Ene ene masasala himachiin mene. Isa amma gubbaa kana arraba diba damma dibatanii keessaa ayimmachiin wanni akkasii kun fuudhiin fuuta Mubaarak fuudhin jaalan. Karaa gabaabaa. Yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi Allah, ati laaffisi waan hundayyuu gooftaa koo. La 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 wallahi lazim Mubarak ali qosa qosa wallahi waan hunda qosa gootaati. Namni qumna gara tokko dalagee keessa bakka ilmoon namaa. Ati miidiyaa kana gubbaa dhuftee jirtaa miti. Qumna garratti wanni guddaan dalaguu qabdu waan kana bakka. Obboleettii keenya kana manaa galchi. Afur gochuun barbaada ustaas. Chiggir elloomsu. Suura akkuma qabu sana obboleettii wanni obboleettii keenya Samiiraan eeyyamsiifna. Karaa gabaabaa mucayyoo sii kana ammoo sumatu natti hime an kana quban qabu. An hojii irra hin jira. Mucayyoon lakkoofsa kiyya qabatte imoon hin dawwalti gama hundaan dawwalti amma karaa gabaabaa si galee miti. Ati amma abbaatti dawwallee akka abbaan nikaa sii godhu goona fuudhi karaa gabaabaa. Yaa Rabbi gooftaa kana shamarranii walitti bu'uun barbaadu yaa Rabbi maaliifi. La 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 wala qosaa akkasii dhiisi Mubarak qosaa. Inshallah bakka hin haasofne bakka keessaan itti haasa'an. Wanni keessaan haasa'amu tokko hin jiru. Miidiyaa gubbaattis ol baase waan kana akka miidiyaa gubbaatti ol baafte mucayyoo tana fuudhi. Akka fuutullee Manaama baannama. isinitti hime malee waa'ee fuudhaa isinitti hime manaama isinitti hime. Manaama si dhugaa godhiif gaa. Jaallattee gammaddee dhufteetu miti. Jaallattee gammaddee dhufteetu miti Mubaarak manaama sii kana dhugaa godhiif bakka ijoolleen shamaraa shawwadamuu. No, ustaaz manaama kana mucaan tokko manaama yeroo hunda natti dhufta ji'a lama guutuu naan jette maal wayyaa jennaan. Ilaal Mubaarak na dhaggeeffadhu rabbiin amma fatanaa guddaa waan kana sitti fide. Dandeessaa yaa Rabbi. Ilaal fatanaa guddaaf waan kana rabbiin sitti fide ofii kan keetii si galee miti jaallatameen jira manaa mannaa garte akkamiin godhattee miti akki gootu fuudhiidha bakka. Obboleettummaa kan kee isa shamaraa yaaddu sana nu agarsiisidha takbaariidhaan qabatamaan. Nama kophaa jiru nama dalagatee maallaqa harkaallee qabu nama sila rakkisuullee miti. Asra Jawaahir sii kireessinee si galee miti miizee nama 4 Arsiirraa nama 4 Jimmarraa si godhee miizee nama 8 si galee miti alaa alaa kitaabillaahi wa alaa sunnati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam manzuumaa qofaan mana sii galchinaa fuudhi hin fuuta. Yommuu kan hin fuudhatu taate uummanni wanni inni gartee profaayilii kan kee godhatee yeroo hundamuu beekuu beekuu yeroo tokko hin jiru jechuudha. Ushat no. Haala isaan lakkee haala sana ta'e. Bakka. Giftii koo jirtaa as jirtaa ati? Dubbachuu dandeessaa na wajjin? Yaa Waaqayyo maaloo. Dubbachuu dandeessaa? Yoo dubbachuu dandeessi nuti irraa kaasi ee jedhiidhaan dubbadhu waan asii dubbadhu qaba uummata irratti. Erga gadi ba'e. Yoo immoo dubbachuu hin dandeenye nuti irraa qabadhu. Anaan dawwalaa godhu kun. Ija jabeessa Ayuu. irraa sirbi fokkisu yaa gooftaa. Barana kolfuma baran waan baranaa kolfumadha sila. Ayuu. Garuu immoo see godhattee waliin haasa'aa. Salaamu alaikum. Sagalee mute qabadhaa. Eshi. Ah ayuu. Mucaan kun rakkoo irra keenyaatti gaafatamaan Ustaaz Hamzaati. An kan itti qabadhu hin qaba. Gaaffiin naa dhiyaachuu dhiiseeti miti. Isinin jaalladha shamarran koo akka isin na jaallattan rabbi isin na jaallatu. Baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja. Gaaffiin akkanaa dhiyaachuu dhiise miti. Garuu Hin diddaare. Anab Juwaana Mubaarik argeera jedhu gaaf tokko waan ta'e irratti arge. Yaa Samiiraa koo obsa siif kennu bakka. Maaliif kokkolfuree ustaaz yeroo ittiin haasa'an immoo? Hin coqqola Samiiraa kun akka ani malee jaalladha ustaaz kana beektu. shakke Kunoo waan. footoo si fuuldura kaadha. Garuu obsa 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 si qabata. Obsa si kadha. Yaa Rabbi fitnaa maaliiti? Maal jette ayuu? Qoy maal jette ayuu? Hello. Ayuu. Ayuu. Maal jette? Hayyuu. Ajjeesette. Aha aha. Ma ee akka amma nagaam kun amma nagaam. Maal jette? Akkuma isin jettu. Akkan jedhutti miti? Ee. Okay, Mubaarak waan amma gartee shamarran biyya Arabaa anaaf qabeenya isaaniif jechan uumame, isaaniif jechan rakkataa jira. Anaa jiru hin rakkatu jedhee amma dura foggoraa ture. Foggoraa isaa sana tagbaariidha yookaan dalagaan na haa agarsiisu jettee miti? Yaa. Hawaasa Oromoo nama 2300 jira. አራት ነጥብ. Wanni isin yoo Mubaarak mucayyoo tana nikaa hidhatee manatti hin galchine, profaayilii kan kee tokko godhattee na jala sin teessu. Uummata jala sin teessu. Si galee abbummaa isaa, obboleettummaa isaa, aantummaa isaa qabatamaa sin agarsiisuu qaba. Kun ejjennoo kiyya. Aayoo ka jettee immoo ayi malakatanye mane. Dhugaa fi dhugaa waan barbaannuuf. Bakka. Leen piraankiidha jedhu ustaas. Wallahi piraankii miti. Ergasii dhugaa Wallahi piraankii miti. Amma garuu piraankiidha jedhameera. Hayyuu maa inni? Firii saamira. Moo ijoollee biyya lafaatii walitti nabu sumbu? Ijoollee biyya lafaatii biyyaadhu jettanii piraankiidha jechuudha wantichi. Siluma ustaas Hamzaa kaasee jechuudha wantatti. Ara. Ta'uun jedhe. Isiin viidiyoo baatee hajattu. Laa, hin baatu viidiyoo. Hin baatu. Ishi isin afaan siitiin hajattu. Eshi. Maa immoo wanna ergatte gaa. Natti mattee miti. Dubbii kun atu natti mattee miti. Mucayyoo natti mattee. Ati natti Gaafa kanan guyyaatti Mubaarakiin argaa jira naan jette siniin jedhe. Guyyaatti si argaa jira jette. Kanaafuu gaa immoo si garee namni nama jaalatu tokko hin arga. Nama hin barbaanne tokko zaahiraa fi manaa mattee osoo Saaduu, saaduu, saaduu na argiteetti. Namni na argin hin jiru as keessa manaamaan. Eh? Wallaahi namni na argin hin jiru, nama tokkitti malee as keessa. Nama kam maqaan nu badeera jedhama. Nama maqaan nu nyaatamee jira. Maqaan maaliif isin badamaa? Wallaahi lazim dhiirri as jala jirtu yoo haati manaa kee Mubaarakin agarte baasi of jala. Karaa gabaabaa. Karaa gabaabaa. ማለት ነው? Maal cubbuu? ወልይ ረቢት moo nabiyyi rabbiiti si erga manaamaan ማለት ነው? ይሄ ሌላ ጉዳይ ነው። Rabbitu godhe. Rabbitu godhe. ያለ rabbi godhaa ብሎ ነገር Kana gaa hinaaffaa. Ilmi haadha አይደለም dhaggeeffadhu, ilmi namaa dhaggeeffadhu, waan yaadaa deemee rafe tokko arga manaamaan abjuudhaan. Kanaafuu. Inna kanaafuu namni Jaallatamne wayiiti. Laa, namni jaallatamne wayiiti. Ustaaz Hamza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Mucattiin afaan hin qabdu himachuudha. Laa, wallaahi tokkoffaa ani maatii maatii kabajaaraan dhaladhe. An nama adaba qabu. An keessaan gada Mubaarakti mannaa Mubaarak yeroo dhufee qaamaan na argee birrii narraa fuudhee deemu an halkanuma sana kan sana caalutu na jalqabee jette. Kanaaf an amma akka obboleessa tokkotti kunoo lakkoofsa waasaappiidhaan imoraanis save godhattee dhufte. Namni kun Egaan hundinuu iyyuu Saadu koy. Saadu koy. Atis waan biraa qabdi, ati dhaggeeffatu kan baate. Isiitu akkas naan jedhe jennaan gargaartee dubbiin rakkoon karaa gabaabaa Mubaarakii aantummaa sanuu agarsiisudha. Alaat nati bakka allaqe malee wanni Okay, isin jaarsa jidduu jaraa lamman jiru jechuudha. Okay, namni Mubaarakiin manaamaan arge hundi Mubaarakiin na fuudhii yoo inni jedhe ebelu manaamaan si argeera fuudhii jechuu yaaddaniiti akkam namni as jala jiru nama 2000 kanatti yoo nakkumni 500 nama Mubaarakiin manaamaan arge. Si Mubaarak ምንድን ነው? ሙባረክ ማን ሙባረክ? Amma kana goona. Ah, እንደዛ Amma kana goona. dhugaan Amma kana goona. Amma kana goona. Piraankiidha isaa? Amma kana goona. Mucayyoon Amma kana goona. Mucayyoon amma dhaggeeffatan. Amma ustaaz erga kumna gara ta'e akkana goona. Maal? Wallaahi ani sila niyyaan koo serious jechuudha. Deebii koo isa dhugumaati jechuudha. እሺ. Hayyuuni sila niyyaan koo dhaggeeffadhaa qaba jechaatidha. Sila niyyaan koo ani dubartii afur fuchuu dirqama natti ta'e jira. Anuma naman argeera. Eenyuun? Dubartii afur akkam fuudhu anuma namaan argee dirqama natti ta'ee jira, dubartii afur fuuchuun dirqama cufuun kootaa cufu. Garuu amma immoo cuusii wantan sodaadhe, hayyuuni nama waan tokko irraa hafe miti. Wallaahi dhaaba jennaan ija rabbinaa kenneen arge. Bareedina jennaan, amala qabaachuu jennaan baay'ee bareeddi. Dhaaballee qabdi. Dhagahi, dubartii kati gosa laa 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 dubartii akkatti gosa obboleessoo eenyuun miira keessa galchitee dhoowwaadha akka shari'aatti. Ilaal akka shari'aatti dhoowwaadha. Dhaqasaa nuti qabadha rabbii sodaadhaan dhaggeeffadha. Qubna gara Haraa Mubaarak. Waan badaa jiru jira wayyaa waan badaa jiru jira waan badaa jiru jira waan badaa jiru jira waan badaa jiru sirreessu bari. Al tokko waa sin lammanittuu himuu sana. Kanaafuu qoy tokko nan fixadha. Mucaan hin bareeddi. Hin bareeddi. Amala qabeettiidha. Amma argetti kabajaa guddaa naaf qabdi. Dhaqeen mana konkolaataa jirti. Anuu lubbuu koo kennee utuu namni biyya kana keessatti biddeenan kejeele jennaan mucaan tokko biddeen keessee fi intala tokko akkas wal haammatanii akkuma jala jiranutti namichi poolisii dhaqaatee natti qollofee hidhaa galchisan. Sana tun dhaga'uun dhaqee dubbisee wareegama kafalee waliin jira. Waatsaappiidhaan illee wal dubbisaa jirra. Garuu waan an dhabuu hin qabne tokko jira. Wannan dhabuu hin qabne kun Samiiraadha. Dhugaa dubbachuun firooma Dhiira hin godhu. dhugaa. Dhiira. Yoo Samiiraa koo rabbi naa laaffisee jedhe. Inni galee Samiiraa waliin waan an mari'adhu qaba. Maaliif isuma dhugumaa onnee korraan jaalladhaafan kunoodhaa footoo si baadhee deemaa. Dhala. Bakka laayivii taa'u jechuudha. Dubartiidha ishiin jettu nan beeka. Inshaallah nan amansiifadhaa. Yoo rabbi jedhe amansiifadhee tan afur bakkatti tokko tokko ni miti. Bakkatti guyyaa tokkicha targii Dubaayin keessatti taasifadha nama sadi. Waa. Kanaan achi Seenaan dalagame ka. gadi buunee dubbanna nu keessaan. Mucaa ana keessaan ittiin haasa'aa jiru. Ofiitti dawwaltanii amma gastii dhuftanii ergattanii ol galtanii eenyummaa nuti uumu eenyummaa nuti. Dubartiin hadhaa miti hin jaalladha jechuun garuu an akkanatti keessaan dubbachuu qaba asirratti dubbachuu qaba akkanatti keessaan nyaasee laaffisaa maal jedhaa taphataa kolfaa maal jedhaa jedhamtu jira. Kanaafuu jennaani akkasi wayyuu ustaaz yoo immoo dabalachuu dabalachuu taate ustaaz adda ji'a ja'a caaltaniittu ilma dhiiraati waa nyaattu waa dhugdu an sargiinan qopheessaa tokko dabaladhaa beeksi. Kan isin jaallatte jirti aan harka. Wallaahi billaahi ustaaz Hamzaa Hashimiin rabbii jedhii itti naa himi dubartiin namatti himachuu hin qaanfatti itti naa himennaan isaanii waan akkanaa dubbatuun argine jedhee inumaayyuu anni ofii kootiyyuu waan anuu taaseera walumaa galatti. Ati qoy Mubaarak Mubaarak ati khayri khayri amma naga maal obsite garuu ati haasida garuu ati. Hayyee mucaan jirti amma fiduu. Dhaggeeffadhu akka aggaataamii baafte iccitii kana. Inni የምለው jechuun ofii barbaadde moo waan namni itti naa himinan sodaadha jedha tokko kamii ergamaa maali keessa qoye. Anuu siniin hin jenne kan dawwaltanii mucaa miskiina koo. Wallaahi warabbil kaabaa isii dhufe. Waqasama billaahi waqasama billaahi isii dhufe wallaahi laazim dhimoodhaanis waasaappiidhaan isii dhufe. Kunoo gaafata kunoo jirti. Anaa cinqamu. Sigalemi. Nanaa saani. Si nanaa saa shigibbi. Laa haasaa miti. Haasaa miti ilaala hayyuu dhaggeeffadhu sitanii maati. Akka shari'aatti Mubaarak yeroo tokko dhufee waa sirraa fuudhee deemee miti karaa kan kee kan baane hanga inni nikaa sirra buusutti. Inni galee miti. Karaa kan kee kan baane Amaanaa natti kennitee. yoo kooliin akka hin dawwalle Ga'e jennaan geessee bakka hin ga'eefi. bakka keessatti allaqe allaqe agartee deebitee miti kanas allaqe. Amiraa qofa eeyyamsiifadhuuti si galee miti akka bultiin kenni sun diigamne nikaa qofa irra kaa'e. Allaqe wanni biraa tokko hin jiru. Rabbi naaf laaffisu. Wanni ati deddeebite ziyaaraa baay'eetu ziyaaraa baay'eetu. Naasar geessitu. Wallahi azim ummanni Dubaayii keessaa sirraa nafu walaa arsii walaa walla walaa wala sirraa nafu. Sirraa nafu namni. Sirraa nafu. Isiinoo isiinoo qophaa'uudha irratti fuuchuudha. Hayu. Hayu. Abeet. Fakkeenya amma inni si ilaala atama lammaffaadha isaa fi sadaffaa afuraffaan barbaada. Hin eeyyamtaa fi yoo inni fakkeenyaaf dabalachuu barbaada. Nani heeyyama hee. Shari'aan hangaafu. رحمة ربي تبارك والله العظيم. وما بكم من نعمة فمن الله. والله جل ربي سبحان الله. ربك أنما لا خصوني نعمة ربي نعمة ما رتول والله العظيم سبحان الله. مبارك تبين عمري عمري دنيا قبل والله عمري كوني فرصانا ما ربي سيكن نكوني. Tokkoffaa umriin kan kee ol deemaa jira waan ta'eef waggaa afurii shaniin booda Yookaan garaatu sirarraa yookaan mataa kanatu adiitti deebi'a. Si galee miti sa'aatii rabbi sii kenne kana itti fayyadame obboleessoo. Itti fayyadame. Karaa gabaabaa. Yaa Rabbi waa hunda naa laaffisi. Inni jira. Waan fiddeef waan fiddeef situ beekaa. Tokkee maal jettu? Salaamu alaikum. Silas abjuusitti mataa turani manaama dhaggeeffataan ture. Kaan ibboo abbaa manaan qabaadhumaaf keessaa nan sitti masirratti hin dubbadhu jedhaa turani. Wanta dhaamuuftu jira shamarraniif yeroo rafuuf kaatanu yoo qalbiin keessa mubaarikii yaade yaada lattanii rafinaa waduu godhadhaa salaata rakaa lama salaataa mirga keessanitti deebi'aa rafaa. Ishee Dhageessanii tuqnu. Shamarran manaamaan dhufee sin jeeqaa jiru. Yeroo Yaa rafuuf ustaaz.